Nijira, Gotumman, Hunda Nijira, Jazakir Janera, Kanatan Sudan, Rabbi Uri, Nufane Resu, Sheikh Nubula, Nuturada, Kanatan Sudan, Sagantan Kenya, Serni Arad Desa Jurukun, Serna Gota Kenya, Hayu Kenya, Arute Kenya, Yero Dukana, Absoda Kumani Mada Kenya, Tokumse. Kanaf, Kabaja, Ufena Kuta, Kanuran, which is Motumana Normia, which is Magalada Mafu, Hawas Nikeni, Pailan, Umano Biaki Sambiala Jurubinu, Sernakana, Ilala Tisjira, Gagisa Kanafis, Arantara Hundias Targantari Yutari, Kanatan Sugavamati, Sena, Jirenya, Artist, Gota, Karo Kenya, Nuhu, Govana, Arantana, Asset Gagesa Rawante, Sena Jirenya Sani, Dr. Kabajada, Muhammad Kopel, Yerokinkitis Hojinturan, Wahunda Bekan Sena Sani Kanara, Bermuto Buddha, Kitaba Buddha, Barawan and Dove, Ayatan, Namnu Dinu, Albit Vanitani, Kajitani, of Sanakaruta Estal, Dr. Kabajada, Muhammad Kopel, Raudita. Sena Gababa, artist Nuho Muhammad Gobana, Aboti artist Kapso Angafo Isa Tokko Kante, artist Nuho Gobana, Abba Isa Oppo Muhammad Gobanafi, Had Isa Ade Fatuma Adamira, Godina Harge Baha, Ana Jarso, Nanola Gamite, Ganda, Odamu, Muda Jedam Gaisat, Akka, Lakoisa Vietna, Barakuda Sagal, Afutami, Jati, Dalate. Akuma, Jonde Badia, Kambara Sanit, Badiati Dalate, Halas Narkavu de Chumsa, Jolumma Sarra Egale, Ada Ummata Barecha, Rakofi Mita, Sarniga Bronsan, Matoromati, Rawacha Trejan, Arkavu de Chuf, Herigari, Isafu. Jolumma Satin, Mati Sati Ojin, Magala, Direna, Magala, Yerosan, Warrax Arti Oremo, Itinalate. Sochim Banglanis Tigake Fama to Rekas and Jirachu and Dausa Ergama Gutta Umri Sabutu Absareti Hetu Kan Isakoke Seture Nuogabana Jolumara Egele Nama Dandeti Fedi Arti Gutta Abu Nama kenna kalaka muzika walaleessu yedaleessuu fi wallisuutiin uumamaan badhaafame hayyuu aartii fi goota qabsoodhaati ture. Gama kanaan aartistoota Oromoo kennaa addaa qaban ogummaa hedduudhaan badhaafamanii fi kennaa isaanii kanaan ummata Oromoo sadarkaa olaanaan tajaajilan keessaa tokkoo fi hangafa ture. Keessattuu sagaleen isaa sagalee hiriyaa hin qabne yommuu ta'u, ofii isaatiin of danda'ee walaloo fi yeedaloo qopheessee muuziqaa qindeessee ofumaaf wallisuudhaan kennaan inni uumamaan badhaafamee fi tattaafatee horatee kan addaati ture. Nama aartiif dhalatee aartiif jiraate, nama Oromoof dhalatee Oromummaaf jiraate, qabsoo kutataa muuziqaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamee
qabsaa'ee qabseessuudhaan lolee lolchisuudhaan seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa yeroo hundee yaadatamaa jiraatu qabu ture. Artistii jaalatamaa fi qabsaa'aa gootichi Nuwoo Goobanaa hojii aartii ijoollummaa isaatiin magaalaa Dirree Dhawaa keessatti kan jalqabe yommuu ta'u, yeroo sanis hojiilee aartii uummataaf dhiyeessaa tureen jaalatamaa ta'ee guddadhu, jabaadhu jedhamee manguddootaan eebbifamaa, uummataanis faarfamaa nama turedha. Ijoollummaa isaatiin fedhii aartiif qabuun nama ofiin barsiise, nama meeshaalee muuziqaa gitaara gosa lameenuu, filiit, kiiboordii fi meeshaalee muuziqaa adda addaa barsiisaa malee ofiin barsiisuudhaan muuziqeessaa fi qindeessaa muuziqaa jabaa ta'ee addunyaa irratti sagalee Oromoo ta'ee mul'ate ambaasaadara Oromoo hayyuu aartii fi muuziqaa isa olaanaa ture. Nuwoon cunqursaa fi hacuuccaa mootummoonni dabran Oromoo irratti raawwachaa turan ijaan arguu qofa osoo hin taane qabatamaanis hadhaa gabrummaa kan dhandhamee fi sirnoota cunqursaa irratti ciniinnatanii qabsaa'uun dirqama akka ta'e hubatee dirqama kanaafis if qopheessee sirnoota san hadheeffatee mormaa irratti qabsaa'aa ture. Gara booda gochi suukaneessa kuusotanniisaan sirni dargii uummata keenya irratti raawwachaa ture yeroo cimaa deemu dargaggoota Oromoo biyyaa baqatanii godaanuuf dirqaman hedduu keessaa tokko ta'uudhaan gara Jibuutii baqate. Jireenya baqattummaa bara dheeraa kanaas achitti jalqabe. Artistii fi qabsaa'aa hangafni kun akkuma Jibuutii dhaqeen rakkoo namni biyyaa ba'e baqataan mudatu hunda obsee dandamatee hojii aartiidhaaf itti fufe. Albama isaa isa jalqabaatis Jibuutii irratti hojjetee qindeessee bareechee uummata Oromoo badhaase. Sagantaa adda addaa irratti argamuu fi akkuma haalli mijaa'etti baqattoota Oromoo bohaarsaa, hamba birattis afaanii fi aartii keenya mul'isaa hojjechuu isaatiin dafee beekamuu, dhaadheeffamuu, jaalatamuu eegale. Waggoota amma tokko Jibuutii erga ture booda gara Yaman tarkaanfatee achumaan Saawudii Arabiyaa seenuudhaan Saawudii keessa jiraachuu hojjechuus jalqabe. Haalli biyya sanii aartiidhaaf kan hin mijoofne ta'us Nuwoon garuu haala rakkisaa keessattis hojjechuu, haala hamaa hunda mo'atee bira dabruu nama danda'u waan tureef haala san keessatti muuziqaa baasuu, baqattoota bohaarsuu, uummataafis albama isa haaraa tokko guutuu gara biyyaa erguu nama danda'e. Kunis jaalalaa fi fudhatama guddaa isa gonfachiise. Qabsaa'aa fi artistii hangaftichi Nuwoo Goobanaa Saawudii Arabiyaa irraa gara biyya Xaaliyaan deemee yeroo magaalaa Room eega jiraate booda Kaanaadaatti godaanee magaalaa Toorontoo keessa waggoota dheeraa jiraatee jira. Biyyi akka qubataatti yeroo dheeraa keessa turees achuma Kaanaadaa ture. Yeroo kana hiriyoota isaa Qamadoo Sufaa, Ilamuu Alifaa wajjin daandii
Washington Ameerikaattis hundeessuudhaan baandii Oromoodhaa isa jalqabaa hooggansa isaatiin nama hundeesse hoogganee ummata keenyaas aadaa keenyaas biyya sanitti mul'ise qabsaawaa hangafa ture. Nuhoon nama qabsoo Oromootti makamuu bira dabree adda durummaadhaan qabsaawaa ture. Gitaara isaa qabatee tokkummaa uummataa labsaa wal jaalala dhaadheessaa qabsoof uummata keenya waamaa Ameerikaa, Niizerlaand, Jarman, Noorweey, Yemen, Eertiraa, Keeniyaa fi biyyoota adda addaa keessa deemuu fi jiraachuudhaan hawaasa baqattoota Oromoo bohaarsuu, onnachiisuu fi qabseessuudhaan hojii boonsaa seenaan hin daganne hojjechaa ture. Hojii isaa biyya alaatii hojjetee gara biyyaa erguunis siyaasa Oromoo biyya keessaa keessatti dhiibbaa guddaadha uume. Jijjiirama guddaadhaas fide. Artist Nuhoo Gabanaa akka walii galaatti bara jireenya isaa keessatti albamoota saddeet kan qopheesse yoo ta'u muuziqaalee garuu adda addaa hedduudhaaf qophatti kan hojjete baay'eedha qaba. Bakkalcha aartii Oromoo ta'uudhaas danda'ee jira. Odaa mul'ataa aartiin irraa bilisummaan irraa fi dhaloonni jalatti boqotu jaalatu ta'ee jira. Walleeleen muuziqaa Nuhoo Gabanaatiin qindaa'anii dhiyaatan walaloo bareedaa fi yeedaloo miidhagaan wallifaman qindaa'an waan ta'aniif dhageeffachuuf addatti nama dabaa hedduu namatti tola. Hundaa'ol qabiyyeen walleelee Nuhoo Gabanaa mirga haqaa fi bilisummaa irratti kan xiyyeeffatan, gabrummaa kan balaaleffatan, uummata Oromoo qabsoodhaaf kan kakaasan, jiruu fi jireenya uummata keenyaa jaalala, walqixxummaa, tokkummaa irratti kan xiyyeeffatan waan ta'aniif ergaan isaanii baay'ee guddaadha. Albamoota hedduu inni baase keessaa albama sadaffaa yaa galaana jiruu, albama afuraffaa har'a guyyaan, albama jaaffaa tokkummaa fi markabatoo akka fakkeenyaatti kaasuu ni danda'a. Walleen tokkummaa Oromoo irratti xiyyeeffatee tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhee waggaa 30 dura wallise. Oromoo biratti akka sirbaa, akka walleedhaa osoo hin taane akka faaruu biyyaatti Oromoo biratti fudhatamee jaalatamee miira qabsoo ol kakaasuudhaan uummata keenya biratti fudhatama guddaa kan argate. Gaafa qeerroon Oromoodhaa sirnaa warra wayyaanee irratti galaana qabsoo kaasisanis walleen Nuhoo tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhee wallise. Sagalee qabsoo Oromoo ta'ee hedduu tajaajilee jira. Akkasumas isin waan ta'ee jechuudhaan diyaaspooraan Oromoodhaa uummata isaa, naannoo isaa, biyya isaa akka yaadatu, akka tajaajilu, akka gargaaru, akka guddisu waamicha dhiyeessuudhaan ergaan inni dabarsee yeroo hunda yaadatamaa kan jiraatu. Waliigalatti artist beekamaa, jaalatamaa fi qabsaawaan Nuhoo Gabanaa nama jireenya dhuunfaa fi maatii isaa dagatee osoo yeroo tokko hin tasgabbaa'in bilisummaa, walqixxummaa, haqaa fi jireenya gaarii uummata Oromootiif halkanii guyyaa hojjete sagalee Oromoo ta'ee nama
bara ukkaamamaa hunda sagalee keenya addunyaa irratti dhageessise afaan aadaa fi aartii Oromoo guddisuu keessattis gahee abbaa fedheen bakka hin buufanne nama raawwate ta'uu isaatiin seenaa keessatti bara baraan yaadatama. Artist kabajamaa fi jaalatamaan eega biyya keessatti deebi'uun ni danda'ama. Biyya keessatti karaa nagaatiin qabsaa'uun ni danda'amee deebi'e boodaas osoo baay'ee hin turin uummata isaa tajaajiluuf, uummata qabsaa'eef, uummata jireenya isaa dhabeef tajaajiluudhaaf akkuma dhufeen dhukkubni hamaan isa mudatee akkuma isin hundi agartanitti sagaleen addunyaa sossoose, sagaleen Oromoo qeerroo dargaggoota keenya kana hunda sochoose, qaamni isaa ka waltajjii guutee gamaa gamana rooraa ture sun hidhamee, afaan isaa hidhamee rakkoo guddaa mudatee wallaanamaa, gargaaramaa, wanni baay'een hundi keenya isaaf boo'aadha. Innis yeroo nu arge boo'aadha. Yeroo dheeraa, yeroo hadhaawaa eega dabarse booda amajjii 11 bara 2014 umrii waggaa 68tti boqotee gara akiraa deemee jira. Odaa guddaatu jige. Oromoon ilma isaa guddoo dadhabde. Nama jireenya biyya kanaa keessatti guddina aartii aadaa keessatti urjii bakkalcha guddaa ta'e uummata tajaajilee dhabne. Nuhoon jireenya isaa keessatti ijoollee 7 horatee jira. Isaan keessaa ammas Adaamaa haadha warraa isaa addee Malee Alii fi ijoollee isaa sadii mana duwwaatti dhiisee deemee jira. Kanaas akka qalbeeffannoo artist Nuhoo Gobanaa uummata ofii jaalachuun waan itti amananiin kutatanii qabsaa'uun maal akka ta'e agarsiise. Qabsaawaa tasgabbaa'ee osoo hin taane umrii isaa guutuu osoo yaa Oromoo jedhee uummata keenya faarsuu, osoo eenyummaa isaa ol kaasuu, osoo qabsoos kakaasuu fi jireenya isaa addunyaarraa fixatee nama deemee hojii gorsaa hojjetee bara baraan yaadatamaatii jiraata. Nuyis ummata galata isaa hin irraanfanne warra maatii isaa qananiisee jiraachisu bakki akka taanu wadda akka nu wargaanu rabbi kadhanna. Nuhoon odaa guddaan jigeen jira maatii isaa, firootaa fi jaalattoota isaa hundaaf walumaa galatti ummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Rabbi samii nu haa kennu, Rabbi nu haa